Jibbee dubbatu keenya gargar baaftuun keenya guyyaan haqiiqaa dirree yoomal qiyaamaa nu dura jirti. Anaafis, sheekaafis, beekaafis, wallaalaafis guyyattiin dhugaa sun nu dura jirti. Ani garuu yeroo waan tokko dubbadhu guyyattii sana nuuf dura laalaa dubbadha waan ta'eef, akkuma taphaa taphaa tokkotti waan dubbatan hin qabdu. Ani wanni hawaasni kiyya naaf fahamuu qabu, jibbaa jimaatirraa hin qabu, nyaataatiin tureen isiniin jedhe, jibbaa jimaatirraa hin dubbanne. Namni waan tokko jibbee dubbatu yaani haasaa gartee duudaa dubbata. Waan jibbeef jecha waan adda itti guuree dubbata. Jimaa warra qama'us wajjuma ta'aa jirra. Jimaan biyya keenya keessatti namni gariin ni jaallatallee, ni qamaallee, lubbuu ofiirra jaalatallee, kaan isiidha jechan du'aa jedhellee ni jira. Isiidha jecha Rabbi sin ajjeesin. Diini Rabbiiti jecha Rabbi si jeesee shahiidummaa harkattee warra Rabbiin faarsisanii wajji kaa'uu Rabbi si haa mallaku. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وفما لك درجة إساني ميكا يا خالقنا يا مجي، وحسن أولئك رفيقا. واتولت جرسني وجن صاحبة ونجي صديقتا، شهيدتا، نبيوتا، صالحوتا وجه ربي سياغاز ربا. اي والله واجالتشو واجبو ومجرو أرني جالتا برجبون كني ملا وما انكبو. Arra gartanii daarii nama dabartaa, nama arrabsitaa, nama kaataa, borummoo deebitee dhiifama gaafatuunis numa jira. Homaa miti, inshaallah, guyyaan sunis numa dhufte, numa eegganna. Haa ta'u, wanni dhaban, wanni hamaan, wanni gartee akka malee badii guddaadhaaf obbolummaa dhabu. Obbolummaatti sana dafanii kutanii gatanii, amma osoo nam tokko ka'ee zinaa dalage, osoo nam tokko ka'ee gartee jimaa nyaatee yookaan farshoo dhugee yookaan ribaa nyaatee yookaan badii wayii dalage, nama sana harruma mataa gadi gara galchinee eksiirra keenyee balaa itti buufnee abaarree biraa gallamoo, aboo akkanaa miti, karaarraa gorte, ni dogongorte, aboo toobaan ganaa hulaan hin cufamne, aboo Rabbi toobatan waan si haa dhaqqabu jennamu? Nam tokko gaaf tokko farshoo dhugee jaan sahabaa keessa. Farshoo dhugee jennaan uummanni itti dacha'ee tumaa jira. Abuu Zarriin itti dhufee, "Maal maal maali boo?" jee. "Barboo farshoo dhugee bar, nama islaamaa farshoo dhugee, maal taate sheekha?" jedhaniin. "Aboo, mee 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 waan dhagayaa," jeen. "Mee mee xiqqoo dhaabbadhaa, mee obsa, tasgabbaa mee," jeen. "Maali?" "Aboo, amma soo obboleessi keessan kun biirii dabre. Yaani boolla biirii bishaanii bu'e. Dhagaa itti guurtanii darbe achi badi jettammoo haadatti ergitanii obboleessa keessan biiriitti caccabe keessaa fuutanii," jeen. "Hayyoo, biirii kufe gaa keessumaa baafna kaa," jaa. Bar namichi gaa waan biiriin geenyetti kufe, maasiyaatti kufe. Arra yoo maasiyaa kufe Rabbiin irraa toobatullee numa jira. "Isin maaliif agartee karaa toobaa itti cuftanii ajjiif ture?" jeen. "Aboo, dhugaa keetti gaa, hayaa toobatu," jaanii irra dhaabbatan jaan. Obboleessa ofii waan Rabbiin amaanaa ilmii sirra kaa'e. Amaanaa Rabbi guyyaa qiyaamaa irraa si gaafatu. Ka ati ragaa gahaa harkaa qabdu, ka ulamaayin gurguddaan naan hin baane, naan haaroyin hin dhufne. Ulamaan gurguddaan isin nuu beeytan, ka gurraa qabdan irraa dubbatanii jiran. Yoo irraa dubbadhe badii miti kuni. Ammoo dogongorri namaa inuma jira. Namni gartee dogongoree waan nuun jedhes, ani asirraa kunoo minbara kanarraa Rabbi jechaa ofii jedheef waan an Rabbi biraa argadhu caala. Miidhama tokkollee akka sarara ga'u hin barbaadu. Rakkoon tokkollee akka sarara ga'u hin barbaadu. Anaa jechallee akka inni miidhamu hin barbaadu. Rabbiin kiyya san miidhin, insha Allahu ta'ala. Ammoo haa ta'u, namni gartanii yoo jarjaru waa hedduu balleessuun ni mala. Qilleensi tokko tokkolleen akka amma isinii kaase siyaasaadhaan wal bira dhuftee, waan siyaasaan deemaa jiruun gaafiin dhufte wal fakkaattee gaafii kanaa wajjin waallee dabruun ni mala. Ammoo haa ta'u, obbolummaa dhabuun harruma ka'anii kutanii baharatti wal darbatanii, akka waan har'a malee guyyaan hin jirre tokko, akka waan har'a malee gartee deebinee walittiin haajoomnee tokko wal godhuun waa gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif? Booduma nama qaanfachiifti, booduma nama saalfachiifti gaafa guyyaan kun dabre. Rabbiin immoo abbaa rahmata guddaatii, namarraa toobata, namaaf tawfiiqa kenna. Bakka jirtan hundatti Rabbiin kiyya tawfiiqa isinii haa kennu. Akka hukmii shari'aatti yoo ta'e Ulamaanis bal'isanii hedduun irraa dubbatanii jiranii. Hedduu gartee amma namni ulamaa'ii asrii illee warri gartanii akka hukmiititti illee irraa gartee haasa'ee ni jira. Hukmii kanallee ammas bal'inaan katabamee jira. Ulamaa'iin kitaaba itti barreessanii jiranii wannan amma umrii yeroo dheeraa isinirraa fudhee isin cinquuf hin jirtu. Namni kitaaba Arabiffaa dubbisuu barbaaddan kitaaba gartee akka shari'aa keessatti ulamaa'iin qopheessanii lafa kaa'an. Kaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan miidhaa namaatii fi akkuma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam laa darara walaa diraar, nama miidhuunis haraama, of miidhuunis waan nama abbaa lubbuu kee miidhuurraa si gaafata Rabbiin. Rabbiin kee yoo waan tokko amma rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam nama gartee summii nyaatee of ajjeese yookaan aaree dallanee of fannise, waan inni if ajjeese saniin azaaba keessatti qixaaxamaa jira rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Lubbuu ofii kana miidhuun, lubbuu ofii kana dabru shari'aa kee dhowwaadha. Kana laallatee maal godhuu jirraa, maal hojjechuu jirra jedhanii tasgabbaa'anii yoo laalan karaa gabaabaadhaan Rabbi si ibsa bara. Dhiisuu fi irraa gabaabbachuun toofiiqa Rabbiiti. Wanni xiqqoo hawaasni keenya ofii walii adda wallaale. Dhiiftee biraa gabaabbattee eeguma Rabbi waan kana akkana jee, eeguma rasuulli akkana jedhani. Haya, eeguma khilaafayyuu qabaattee shubahaa taate. Obboleeyyan, tap tap godhamee isin harcaasuuf deemaa jira. Baarakallaahu fiikum. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه jaani. Namni waan walitti fakkaatu aboo halaalamu haraama. Bar nama garii biratti shakkiidhuma jira, haraama ta'uun ifan galleef. Namni gartanii dubbiin kun hirkaa wal fakkaatte, waan hirkaa wal fakkaatte san dhiisuu dhuunuu jechuu. Sigalee فقد استبرأ لدينه وعرضه jaani. Ammoo dhiisuu fi amma nam tokko fakkeenya sijaaraa dhuga. Timboo gartanii keeyyataa beektaa? Sheekha, dhugaan hin beekaa. Wanni waan battuudha. Ammoo Rabbi naa kadhaa jaa. Mee namni kun akkam bareeda haasawni isaa. An dhiisuu fi irraa cituun toofiiqa Rabbiiti. Ani immoo tattaaffii godhuudhan qaba. An tattaaffii nin godha. Toofiiqa san Rabbi akkatti naa ida'u. Sheekha, farsoon hin mokkorame. Ijoollummaaniin akka malee saahiba badaatti saahiboomee itti miidhame. Mee sheekha, Rabbi naa kadhaa, wanni badduun tun na xiqqeessite. Je'eeti gartee si gaafa. Rabboo Rabbi si haa gargaaru jennaani qaba. Toofiiqa isaa Rabbi si haa kennu jennaani bara. Akkuma waa hedduutti du'aayii walii godhuu jiru, ta biroottis du'aayii walii goona. Wannan asirraa dubbadhuu fi haqiiqaan an hawaasa kiyya bareedaa kanaa ibsu waan Sheekh Aliin qabuu miti. Waan Sheekh Aliin kiisha isaarraa fidee hawaasa gowwoomsuu danda'uu miti. Akkumaan jedhe, waan ulamaa'iin keenya, hayyoonni keenya gurguddaan nu dura dubbatan, dhugaa Rabbiin isiniin ja'a. Ani sheekotiin hedduun ka gartee waan kanatti fayyadatanis numaan beeka. Anis fayyadataatiin ture. Haya, Rabbi amma irraa nu dhaabe, achuma dhoysinee, hawaasa keenya dhoysinee guyyaa salphinaa san walitti dhufuu qabna. Guyyaa dhugaa jirtu walitti himuu hin qabnu. Ammoo hedduma tanattu namni hedduumi, namni xabiyaan namaa hedduu. Sheekha, namni gartee isii tana natitti isinii gaafatamaa nyaadhaa jedhes ni jira. Nu sheekni sun itti nu haa gaafatamu namni jee. Namni haadatti kaa'ee lubbuu si kaa'ee wayi jira. Barka Rabbi si garsiise jala deemuu dandeessaa bar. Ani tawfiiqa Rabbii sadin sii kadhe malee. Haqallee ibsaa tawfiiqa Rabbiitiin sii kadhadha. Ammoo bakka tanatti wanni sodaataa, wanni gartanii shakkii qabaa, wanni gartee irraa gartee taraaju'a ta'ee yookiin gartee badiin godhe jaan tokko hin jirtu bakka kana. Amaanaadha duraanuu, amaanaa hawaasichi kiyya bareedaan kun irraa qabu, ammallee addunyaa akhiraa Rabbi isaan haa bareechu. Hawaasa gartanii bareedaa diinni Rabbi ol nuu qabee, ulamaa'ii guddaan keessa baddee addunyaa Awurooppaatii fi Ameerikaatti mataa ol nuu qabee, markaza banee tahfiida Qur'aanaatiin ijoolleen keenya musaabaqaa fi dorgommii adda addaatiin diinni Rabbi ol nuu qabde tanatu garaa na nyaata. Amaanaa kana dhoksee ana akhiraatti dhaqee irraan gaafata. Kanaaf dubbiin tokko tokko dirqama taanaan amaanaa kana ibsuun dirqama nu taatee irratti dubbanna malee, obboleeyyan imaanaa, wanni gartee sodaan wayiitii fi rakkoo wayiitii fi yookaan akka namni gariin fahametti siyaasaa wayii nu kaaftee hin jirtu. Siyaasaa namni warri siyaasaas haajaa takka nurraa hin qaban. Gargaarsa keenyattis hin haajoman. Nuti Rabbiin kiyya shaahidaa bakkuma kalee jirra. Wanni gartanii mootummaa gargaaruu itti fakkaattee fi haasaa waliin dhuftee wal tuqxe malee, argitee, waan agartanii Rabbiin amaanaa nurra kaa'e, amaana ilmiyya, amaanaa ilmii Rabbiin وأنذر عشيرتك الأقربين, aanaa kee, hawaasa kan kee, haqa Rabbi sirra kaa'e ibsi ka Rabbi jedhe santu nu keessa ol belbeluu jira miti. Kanaafuu ulamaa'iin irra jiranus dubbatanii, hadur dabres dubbatee jira. Hawaasa kiyya, Rabbi kiyya isin biraa dhaabbatu, toofiqa bareedaallee Rabbi isinii haa kennu, khayrii gurguddoo isaa Rabbi isinii haa kennu, jazaan keessan jannata bareedaa isinii haa ta'u. Waan agartee akka hukumiitti, akka shari'aatti ibsuun barbaachisa ta'e, arras boris walumaan jirra. والسلام عليكم ورحمة الله. Abbaa kootti ittiin du'aayii godhatama jedhamee torbee torbeetiin akka adaraa taa'amutti taa'ama. Caatiin waan addaa wayiidha kan inni qabu jechuudha. Abbaa kootti. Isiniif galee? Garuu namni caatii mormuu maatii koo keessaa anadha. Namni waan isaan godhan wantoota biraallee mormuu ana qofadha. Namni biraan hin jiru. Gabaabumatti, wanta tokko haraama gochuuf, halaala gochuuf, ulamaa'iin research yookaan qorannoo irratti geggeessu. Fakkeenyaaf kamrii haa jennu. Kamrii yoo jenne, biiraan hin jiru quraana keessa jira? Namni biiraa fiduu danda'u jira? Shiishaan amma haraama. Shiishaan jira? Quraana keessa jira shiishaa jedhe? Uuzoon haraama. Quraana keessa jira? Rasuulli صلى الله عليه وسلم birziin guyyaa 3 moo waan akkam yoo bulee nama macheessa. Akka inni haraama ta'e dubbatan Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Waanuma aqli namaa jijjiirudha wanti Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم haraamadha jedhan. Dammiyyuu, damma mee guyyaa 3 geessisaatii dhugaa. Ani ofii koo waan hin dhugee argin isinitti maa, dhaggeeffadha. Isinii gabaabsuuf qabxii tokko jechuudha. Guyyaa wayii namoonni as jala jirtan, giddaa ayyaanaatti namoonni dhalatanii beektuu, gabaa Jaangir jedhamuun galaa jira. Adumsa sa'aatii 4 achi booda bishaan hin dheebodhe. Shufeerri maqaan isaa Yaasinuu jedhamu konkolaataa isaa keessa birziiti jira. Bishaan hin dheebodhe, bishaan naa kennii jennaan, bishaan hin jiru, birziin sun hin jira, dhugi, garuu birziin kun guyyaa 3 buleera mootii na jedhe. Fuudheen dhugee, maalti danda'ee makiina keessaa bu'a, lafaan na maree socho'uun dadhabe. Dhageessanii waan Rasuulli Rabbii jedhan صلوات ربي وسلامه عليه. Rasuulli Rabbii birzii ganama yoo bulbulan akka galgala dhugamudha kan isaan eeyyaman, sanarra yoo darbe waan nama macheessuuf. Isiniif galaa miti? Research irratti qoratanii researchiitiinidha kan isaan waa tokko haraama godhan, waa tokkollee halaala godhan. Fakkeenyaaf foon booyyee nama macheessa miti. Maalti keessa jira? Wantoota nama miidhuti keessa jira. Sababaa kanaadha kan inni haraama ta'e. Warri saayinsistootaallee akka wanti sun haraama ta'e har'a lafa kaa'aniiru. Akka inni miidhaa namarratti qabu, waan miidhaa namarratti qabuufidha. Caatiinis warri caatii haraama jedhan miidhaa waan namarratti qabuufidha. Fakkeenyaaf namoonni yeroo caatii qaaman, ani fakkeenyaaf yeroo caatii qaamu halkan kana guutuutu salaataa bulee natti tolaan. Boo'ee malee, boo'ee malee abadan du'aa hin kadhadhu Rabbiin yeroon caatii qaamu jechuudha. Baay'ee aqlii koo na jijjiira. Baay'ee humnaa ol. Anaan akkas na godha. Namoota biraan beeku. Guutuu ati akka Ustaaza mataa keenya keetiitti Ustaaz haraama Ahmad jira. Hussein. Ustaaz Ahmad Hussein, gaafii hedduu galatoomaa, isin jaalan. Amma gaafiin kiyya laannaan deefne irra diba godhu jirtan. Amma quraanaa fi hadiisni Rabbii irra daddibaa fi gamaa gamana dabinsan qabu. Sheekotii teessee jimaan haraamaa miti jettee jalqaba hanga ammaatti nu barsiiftu jira. Isaanii wajjin walii isin finnee lafa ajandaa lafa nuu keessanii takka takkatti ni buqqifna. Oyiruurraa nuti gandarraa kaafne hanga qe'eetti buqqifnee waan Rabbii dabsuu waan hin taaneef, Rabbi waan jaalannuuf nuti waan goonu hunda ni goona. Garuu isin itti amantee, ati waan itti amantee bakka haraama jettu kitaaba Rabbii keessaa, quraana Rabbii fi hadiisa keessaa jimaan haraama jettu as baaftee uummata irratti nu agarsiifta yookaan nutti himta, ayata du'aa fatwaa nu ni goota, yookaan immoo sheekotii san, shee Abdoosh faa, shee Ustaaz Anas Maamad faa dheeytee isaanii wajjin mari'attee yookaan teessee falmitee live teessee nu ni amansiifta. Nuti ka jechuun jirru waan qabatamaa barbaannaa, yeroo irra dibaas hin feenu, dubbiin Rabbii dabsaa fi dho'isaas hin taatu. Uummata confuse hin godhinaatiis, warri barate Miira as keessaa bahaadha. bahi. Jimaa Nama bakka itti barate. haraama ta'e lafa lafa Miira nu keessaa garsiisa. Bakka itti inni hamaa ta'e guututti nu Bareedaa. agarsiisa. Nuti warri Bareedaa. baratan maaliif baratan? Dhugaa Rabbii yoo dhugaa uummatatti hin himne maaliif baratan? Habiibi, miira dhaggeeffadhati, miira keessaa bahii jalqaba. Gubataa marqaa Ustaaz hubataa amma argata. Naasiraa deebisaaf, rakkoon qabu. Ustaaz amma silaa naaf see dhiifama, Naasiraa deebisaaf turisha waan biraatii miti. Ustaaz amma kan inni jechuu jiru laal, kan inni jechuu jiru addaan haabee jira. Yoo kan ifi addaa sii bahu taate, an akka mataa kootii je, fakkeenyaaf amma aniin kun laal, akka nama tokkooti yoo lafaa ka'ee jimaa kanarra yeroo dabarsee Adeeroo Yeroo akka inni jeetti jimaarra teessee nama qabee yeroo dabarsu haraami sun ni beekna. Nuti wanni inni haasa'u nu galee jira wanni inni haasa'u dabsuu hin dabsina wanni jechuun jirru nuti siida barbaanna halaam siida waan hin taane hin taane waan ni taani taati beekna halaamni rabbii dabsuuf wanni isin ta'u sheeka kan dhageeffadhu kan feete dhageeffadhu kan feete caqasinaan jiru jira kan hin fedhe caqasu an quraana rabbii qofaan caqasa halaama rabbii qofaan caqasa hadiisa rabbii qofaan caqasa nama analii jimmaatii fi sheeyamiinis hundi isaanii naa tokko wanni hin jiru jiru ulamaayii wal geessee jimaan haraami jettu haraami ni dhiifna nuti garuu wal geessanii wal geessee haraami miti yoo jedhan itti fufneetu wanna toona sheekota keenya amansiiftanii ulamaayii wajji walii galtanii tokko taatanii nutti himuu qabdan kan feete dhageeffadhu akkamittiin Ahmad Ahmad Hussein yoon jaaladhe Ahmad Hussein karaa dogoggoraan oof yoon isa jala deeme isa jaalalaafin badii seena yookaan yoon Abdiishaa jaaladhe Abdiishaa jala deeme karaa badiitiin seena nuti ka jechuu jirru adeeroo miidiyaa irrattis lafa irrattis hawaasan confusing godhina gabbaa dhugaa jirtu hawaasattis hima wanni barattaniif hawaasa keessan tajaajiluuf dhugaa jirtutti hima kabiraa uummanni Harargee wanni dubbatuuf yeroo baay'ee darasaan gayyaatanii nu keessatti nutuu isin barsiisu nyaachaa barattanii nyaachaa qamaa barattanii ammuma eeguma barattanii haatan haraam jettanii nutti himtan kana ni beekna waan beeknu isinitti himna nuti nama meeqa darasaa qe'ee teenya keessaa qaree barachuu kanaaf gabaabumatti gabaabumatti miidiyaa irratti lafarratti uummata amansiisaadha. Sheekh Alii Jimmaa hedduu jaalanna. Sheekh Birootis hedduu jaalanna. Ulamaan hundinuuf tokko garuu nuti wanni lollu jiru dhiibbaa uummata irra geggeessu jirtuu fi tuffii uummataaf qabdan hin ibsatinaadha nuti kan adda nu baasa amansiisa daliilaaf quraanaan nu amansiisa sanje nama hunda jala deemuu hin dandeenyu nuti quraanaaf hadiisa jala yaana sheekotee hedduu jira gabbaa akka hin taatti nu amansiisa. Miira keessaa ba'i mee takka please maali? Miira keessa hin jiru adeeroo na amansiisi as jirta quraana rabbi ol baasi na amansiisi. Daqiiqaa Na amansiisi Ahmad Hussein as jirta ol bayti kunoo quraanni akkana akkana ja'a akkanatti haraam ijji na amansiisi niin fudha. Daqiiqaa tokko naa kenni. Sii kenni ayyee. Gaaffii na gaafatteetta gaaffii kee gaaffiin sii deebisaa dhaggeeffadhu. Kan caatiin halaala jedhee Sheek Muusaa Suwaalaadha. Waliigallee? Okay, okay or not okay? Isa dura, isa qofaa miti, isa dura. Isa dura jedhu nun jaa turan. Na dhaggeeffadhu san seedhu qofa. Okay, Sheek Muusaa Suwaalaa caatiin haraama halaala jedhan miti. Okay naa jedhe. Gabaabsinee kaasna. Okay moo okay miti? Haay oofi san akkasuma oofi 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 Ustaaz Ahmad oofi haa. Okay naa jedhu. Lammaffaan sii fida okay. Dubbatina Okay please siin jennee warqa. beena. Hayyee Maayikii beena. bana turist si waliin qofa naa zaara. Eewwa. Ayyee. Sheek Alii Jimmaa caatiin haraama jedhe miti. Akkasuma akkas miti. Akkasee. Lamaan isaanii keessaa eenyutu dhugaa dubbate? Isaan wal bira dhufanii dhugaa dhugaa adda baasanii uummatatti tokko ta'anii nutti himuu qabu jiran nuti kan jechuun jirru bar daliila qabatanii isaan amma amma Sheekh Muusaa Suwaalaa ifaa ifatti akkana akkanatti nu ji'anii nutti himan daliila isaanii Sheekh Alii Jimmaa ammoo callisaniittuma jimaan haraamaa buqqa'uu qabaa jiran bakka akkana akkanaatti akkana nuun hin jenne nuti adda nu baasuu qaban. Waan biraa keessa hin galiin lamaan isaanii keessaa eenyu dhugaa dubbate? Kanaa siraa deebisa Sheekh Muusaa dhugaa dubbate haa oofi immoo Ustaaz Ahmad Sheekh Muusaa dhugaa dubbate haa. No. Eenyu dhugaa dubbate lamaan isaanii keessaa? Sheekh Muusaadha. Siin hin gaafanne. Dhaggeeffadhaa. Siin hin gaafanne. Eenyudha kan hin gaafatan? Ana caljaame ana gaafatu jira. Ana gaafatu jirtaa miti ustaaza keenya. Ustaaza ana gaafatu jirtaa miti. Ana akkaan itti amanutti Sheekh Muusaa Suwaala ragaa wajjin lafa kaayee takka takka na amansiise kan isaan dhugaadha jeetti naman. Dhaggeeffadhu. Toleeyyee. Esh. Kanaafuu kan Sheekh Muusaa Suwaalaa fatwaan isaanii sii ta'eera miti? Naa ta'uudhaaf osoo hin taane ani yoo kasan caalu yoon dhugaa ragaa biraa ammas ka amanu arge niin dhiisa. Naa ta'uuf jalan deemu bara deeroo quraana rabbii katti aman ka isaan hunda hoogganu ka isaan hunda hundi ta'u isaan hundi tokko narra beekumsa qaban Sheekh Alii Jimmaatis niin jaaladha isaas niin jaaladha yoo dhugumaan fatwaan Sheekh Alii Jimmaa isa caaltee isaan lameen wal caalan bakka takkatti naan kataatu fudhadhee uummata kiyyallee anillee mataa kiyyaaf irraa ibsirree isaadha. Nama hunda jala kamitti deemna nuti? Akkamiin nama hunda jala yaana masgiidni kun hundi waan kanaan ijaarame ulamaan hundi saniin baratte isin mataan keessan darasaan hundi gayyaate jimaa kanaan baratte jimaan bakka hunda jira Harargee qofaa miti Wallagga keessa jiraadheetiin turaan naannoo ati ni beekta beekiif qondaalaa ati nama beeku na fakkaata ukkeedha hanga wantaatti hanga naqamtee keessaan deemee beeka nyaadhaatiin ture niin beeka sheekootii mara shee lafa sheekaarraan cabsa sheeshiraa janii amma Wallagga keessatti ulamaayii guddaadha jimaa ooyiruu isaarraa wajji qamaaneeti wajji taana ijoollee saniin barsiisa ulamaayiin bakka hundaatu akka jirti akkamittiin akkamitti wal soofna. Ni baafate. Rakkoo lakkii shabakaan baasee na fakkaata. Shabakaan na baasee fakkaata. Turistii dhageeffadhu. Ustaazni keenya ni deebi'a. Ustaazni keenya ni deebi'a rakkoo. Turistii dhageeffadhu. Yeroo waa gaafattanii dhageeffadha. Yeroo waa gaafattan miira keessan seenina. Wanti waanuma akkanatti iyyanii wal gaafatan osoo hin taane wanta fataa barbaachisa waan ta'eef isaanis waan beekan irraa fataa san irraa dubbisanii isiniif himan. Haraama moo halaala akka nu lallabnu kana osoo hin taane yeroo waa gaafatan tasgabbaayaatii gaafadhaa deebii isaa san akkasii wal mormaa malee akkanatti iyyanii fi miti wanti deebii argattan. Kanaaf ustaaz maa bayan? Sagalee ol kaasee dubbadhe sheekot. Ustaazatti ol kaasee sagalee dubbachuun dogoggoraa wanni nati dubbadhe lafaa kaanii nama lama jala deeminaan jaan nama lama mee ati atoo taate abdii kiyya mee nama lama jala kamitti deemtu fakkeenyaaf quraanaa fi hadiisni rabbi dabsaan qabu irra dibaas hin ta'u dhiisaa jennaan dhiisu haraama miti jennaan nyaachuu khalaas dhumate nuti ka barbaannu kana malee ati shee Musaa ni jaalattaa isa jala deemi an sheelii jimmaatiin jaaladhaa isa jalaan deema kun booda garee uumanii uummata waliin buusudha malee akkasii miti nuti isaan hunda ija tokkoon jaalanna ulamaa'ii hunda ni Namni jaalanna. nama jala deemu namni nama jala deemu Assalaamu alaikum. Deebi'aniira ni qo'e. Assalaamu alaikum. Ustaazni deebi'aniira ni qo'e. Hin deebisaa qo'a. Ustaaz Ahmad hin deebi'a. Deebisaa deebisaa deebisaa. Ustaaz hedduu jaalanna ustaaz sirriitti waan jiru haa nu hubachiisan. Asalamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namoonni ustaaza neettanan ustaaza miti laa. Fatwaa isin kennaa jira miti. Dhaggeeffadha waan isin beekuu qabdan. Wallaahi isa dhugaan isin jedhaa jira. Ani obboleessa keenya turistii duukaan haasawaa jira. Sheek Muusaa Suwaalaan caatiin haraamaa jedhan ati yaada Sheek Muusaa Suwaalaa fudhattee deemaa jirta. Waliigallee akka gabaabaatti. Waliigallee ayyee. Ani immoo yaada Sheek Alii Jimmaa faa, yaada Dooktar Jeelaan faa, yaada akkasuma Ustaaz Ahmad Sheek Ahmad Ahmediin faa, yaada Sheek Qamar faa, Sheek Jibriil Qamar faa yaada isaanii fudhadhee deema. Ani mirga hin qabu yaada isaanii fudhadhee deemuuf. Qabamoo hin qabu mirga. Mirga ni qabda amma bar mirgi tarabbi amma mirga ni qabda. Ishi mirga namaadha kan isaan himani kan rabbiidha jette okay walii galla rakkoo hin qabu. Kan Sheek Muusaa Suwaalaa kan rabbii ta'ee kan